yaashamar kafune kamjur tordof to copy saganta kenya kun copy lala entertainment saganta kana copy sun kan simbragau an amanuel tadasat hanga copy saganta kenya tin walinturan afirra kenya namoni mati no fintani subscribe kochun mati kenya tdebalaman irga kenya jichuda iga social media gubarratti kan gaggeeffamaa jiru dorsisi cimman farfataa daawit girmaarratti akkasuma immoo Theatre International Church namoota dorsisuun akkaawunti irratti qarshii 10,000 ergi kanaachi immoo poost taataa yookiin maqaa kee balleessinaa jechuun namoota kara keessaa yookaan tekstiitiin namoota gaafachaa kan jiranii jechuudha. Qarshii 1,000 hin kaffaltu taanaan akkaawuntii isaanii irraan galchitu taanaan poost taataa doorsisaa sirra gaggeessaa jiru namoota irratti jechuudha. Kanammoo waldaan kiristiyaanaa mormuu qabdii, deeggaruu hin qabdu, namoonni deeggaruu hin qabanii kan jedhu anoo poostii kana akkuma isin dubbisaa jirtan qarshii hin qabu, waanuma barbaaddan na godhaa jechuun ergaa isaa dabarfatee jira. Egaa poostii kana kan nuyi arganne koomentii jalatti namni kan laatee jiru jechuudha. Namatu kenne kara sana arganne jechuudha. Koomentii jalatti poostii kana argine baay'ee kan nama dinqisiisudha jechuudha. Egaa kanumaa walqabate sabni akka irraati of eeggattan kabajaan isin gaafanna. Waldaan kiristiyaanaa kana mormuu qabdi, bira dhaabbachuun qabu namni sagalee Waaqayyoo akka inni karaatti hafu gochaa jiru kan jedhudha. Egaa faarfataa Daawit Girmaa irratti immoo sooshaal miidiyaa makana Teetureetiin karaa Teetiree Internaashinaal kana jechuudha doorsisa cimaa irratti kan gaggeessaa jiran jechuudha. Raajii akkuma isin suuraa isaa argaa jirtan kanaa fi faarfataan kun obboleettii keenya kana duukaa jiraachaa jiru jechuun olola sobaa olola hin taane irratti gaggeessaa kan jiranii maqaa balleessii irra kaa'uun karaa itti argatan Daawitiin karaa itti argatan banii kaayyoo mucaa kanaarraa darbee akka inni faarfatu akka inni hin tajaajillee gochuu barbaadanii kanumaan wal qabatee kaayyoon isaanii fiixaan ba'uu fi yookiin immoo faarfataa kana karatti argatan dhabanii maqaa balleessii akkasii irra ka'anii jiru jechuudha. Egaa namni mucaan kun akkuma isin beektan nama ayyaana Waaqayyoo irra jiru, nama baay'ee of eeggatu, nama baay'ee nama jaallatu, nama kabaju, karaa Waaqayyoo sagalee isaatti laatee dinqii guddaa kan ittiin Waaqayyo jechaa jiru, kallattii hundumaan karaasaa kan eebbifamaa jiru, faarfannaansaa tokkollee kan lafa hin buune, kan nama fayyisu, ergaa gurguddaa kan of keessaa qabu, faarfattoonnillee isa ilaaluun fakkeenya guddaa faarfattootaaf kan ta'aa jiru ola deemaa Daawit Girmaa faarfataa jabaa nama ayyaanni Waaqayyoo irra jiru karaa ittiin argatan dhabanii maqaa balleessii obboleettii kana duukaa akkas godhe jechuun waan hin taane irratti maqaa dhuubanii maqaa xureessuun akka sabni Waaqayyoo jibbuuf gurra uummataa fi ija uummataa keessaa akka inni ba'uuf ayyaanatti kenname kana akka inni dhiisuuf akka inni waldaa kiristiyaanaa dhiisuuf olola akka kana irratti haasa'anii jiru jechuudha. Egaa maxxansa isaa akkuma isin ilaalaa turtanii kan Teetiree Internaashinaalii kana jechuudha. Kara keessaa waamnee dhufee nu asobsiisee ture garuu amanuu didee jechuun sooshaal miidiyaa gubbaa irratti maxxansanii jiru jechuudha. Egaa maallaqa barbaadu jarri, kanammoo namoota wangeelaa lallabaa jiran jennee ilaalla osoo hin taane maqaa sobaatiin akkaawuntii dhiyeeffatanii maqaa amantaa pirootestaantii arrabsiisuuf yookiin maqaan amantaa pirootestaantii akka dhaabbatu namoonni gooftaa Yesuus Kiristoositti amanuu akka isaan hin dandeenye, akka isaan hin amanne gochaa jiru jechuudha. Egaa namoonni kanarraati of eeggadhaan dhaamsa keenyadha.
Akkuma isin argaa jirtan mucaan kun nama jaallatamaadha. Nama ayyaanni waaqayyoo irra jirudha. Nama waaqayyoon sodaatudha. Nama kana jaallachuu kabajuu qabdus ni jedha. Egaa namoota sooshaal miidiyaa gubbaa irratti koomentii jala deemtanii maqaa namaa xureessaa oltan osoo irraatii of eeggattanii barbaachisaadha. Irraatii of eeggadha. Namoota akkas akkasii irraatii of eeggachuun barbaachisaadha isiniin jedha. Egaa sagantaa kana qopheessuun kan isin bira turaa jiru aan Amaanuel Taaddasaati. Egaa kaleessaa akkuma sagantaa kan biraadhaan isin haasofsiisaa turre yookiin oduu isiniif dhiyeessaa turre faarfataa yaadasaa shirriin namoota kana keessa hojjechaa jiran teeturee keessa namoota jiran ifatti hin baafnaa yeroo dhiyootti nu eegaa isiniin jedhee ergaasaa karaa sooshaal miidiyaa gubbaadhaan ergaasaa dabarfatee jira. Egaa isinis immoo eeguun barbaachisaadha amma yerootti nu eegaan isiniin jedha. Yeroo dhiyoo gidduutti garuu akkuma yaada isaan jedhe yeroo dhiyoo gidduutti namoota kana ifatti hin baafnaa, hin saaxillaa jechuudha. Egaa nuyi waliin hojjedhaa, sabiskiraayib godhaa nu faana turaa. Oduu nuyi isiniif dhiyeessinu kana dhaggeeffadhaa, nu jajjabeessaa isiniin jedha. Kaayyoo warra teeturee jedhaman kanammoo fashaleessuu qabduu, fashaleessuu qabnaa. Hojiin wangeelaa darbee akka nuyiin akkuma Phaawulos faa darbinee iftoominaan yookiin fuulaa fulatti darbinee akka lallabnu, kaayyoo isaanii immoo akka fashaleessinu, maqaa namaa isa badaa jiru immoo akka dhiifnu, koomentii jala deemnee maqaa namaa xureessuu akka dhiifnu ergaa kana isiniif qaba. Namoonni of eeggachuu, of qusachuu, waaqayyoon sodaachuu, sagalee waaqayyootti jajjabaachuu, sagalee waaqayyoo dubbisuu, waaqayyoof abboomamuu, maatiif abboomamuu, akkasimmoo sooshaal miidiyaa gubbaa irratti namoota nama arrabsan gorsuu, namoota waldaa kiristiyaanaa jibban gorsuu, namoota waldaa kiristiyaanaa kanaa guban gorsuu, deebisuu, dubbii sagalee waaqayyoo itti manii barsiisuu, karaa jireenyaa namootatti agarsiisuu malee nuyi kaayyoo tokko iyyuu hin qabnu. Kanaafiyyuu namoota kaayyoo akkasii qaban akka isaan kana dhiisaniif karaa sooshaal miidiyaa gubbaa isaanii riipoort gochuun barbaachisaadha yookiin immoo laayik gochuu dhiisuun barbaachisaadha, koomenti gochuu dhiisuun barbaachisaadha, wal dhaggeeffachuun gaariidha ta'ee turee garuu intarnaashinaal charch warra jedhaman kana riipoort gochuun akka isaan nu jajjabeessitan kabajaan isin gaafanna. Egaa nuyi waliin jirraan isiniin jedha, wal jajjabeessuu qabnaa. Kaayyoo tokkoof tokko nuyi qabnu wangeela lallabuu waan ta'eef wal dhaggeeffachuun barbaachisaadha. Egaa sagantaa kana qopheessee kan isin biraan gahaa jiru aan Amaanuel Taaddasaati. Hanga qophii sagantaa keenyaatti nu waliin turaan affeerraa keenyadha. Sagantaa biraa qabannee dhufna waan ta'eef bifa viidiyootiin hin dhufna. Yeroo dhiyootti nu jajjabeessaa, sabiskiraayib godhaa, sheer godhaa, laayik godhaa, nu faana ta'an dhaamsa keenyadha. Egaa feek akkaawuntii kan banamee jiru ta'ee ture kana balaaleffadhaa, bakka jirtanitti balaaleffadhaa, sooshaal miidiyaa keessan irraa balleessaa, hordoftoota isaa hin ta'inaa. Dubbii sagalee waaqayyoo akka inni karaa tafuu barbaadu, nuyi immoo dhaloota dubbii sagalee waaqayyoo fuudhee darbuu dha waan taaneef of eeggachuun barbaachisaadha. Wangeela lallabuu qabnaa, kaayyoo biraa hin qabnu wangeela irraan kan hafe kan jedhu ergaa isiniif qabna waan ta'eef. Egaa nu waliin turaa, nu wajjin hojjedhaan dhaamsa keenyadha. Ulfaadhaa, kabajamaan isiniin jedha. Sagantaa biraa nama wal agarrutti, qophii biraadhaa nama wal agarrutti, amma kanatti yuutuubii kana sabiskiraayib godhaa, sheer godhaa, laayik godhaan isiniin jedha. Ulfaadhaa, kabajama. Sagantaa kana ammallee qopheessee kan isin biraa argaa jiru aan Amaanuel Taaddasaati. Hanga qophii sagantaa itti aanutti nagaan nuuf turaan isiniin jedha.